Wayadeera kiyyoo boozumaan naafarra biyya hudiitu eeban. Mille gaafatin na gaafatin. Hoga hoga. Adeera kiyyoo obboo du'ee jira. Obbo. Du'ee jira, du'ee jira, rabbi sabrii si haa kadhu. Boo Finfinneen jira. Ganaa si finiinsaan. Guyyaa yoo malqiyaamaatti si ilaa nafa. Bilbila kiyya kaasuu diddeeti bilbila namaa kaafte. Yaa waliqii tiyya fiddurra sii wayyina. Haaya yeroo dhuftetti liqii tiyya fiduu baannaan beekatte Finfinneenuma dhuftaa. Nageetti, nageetti. Finfinneen jira jeesa. Yaaboo uummanni zabana kanaa liqii gizee sirraa fudhatan uggumee qawlaa deddeebi'anii akka nama wanti takkatti liqiidhaaf ulaa kee jalaa hin sosso'an. Yeroo argatan ammoo karaa jijjiirrachuu takka ga'an. Yaaboo numaan qaban harkaan ba'u anuu ana haya. Abshir. Obbo, Oo. maali mana si qabdaa isa? Akka sangaa dhalaan halaalchitetti batbat hin je'in dhageeyi. Mana 14 oliin qaba. Waa'ee mana kiyyaa sin naqu. Maallaqa kiyya ati nyaattee Finfinnee jira naa jette ammaan tana Finfinneedha tun. Finfinneen jira wayiin siin jee, niin finiineen jee maleen. Yaaboo finiinuu miti ganaan si finiinsaa laa yoo malqiyaama si jalaan hafuu siin jee maallaqa kiyya keessuni keessa sii mi'an. Siime guyyaa lammatatti aanu maallaqa naa fiduu baannaan dachii tanarraa hin si dhabamsiisa deem. Deemaa. Aaniin fida. Dhamaa dhamaa namaa. Wallahi niin fida. Wallahi niin. Deemaa bee. Bareedina isaanii fayya bareed liqii namaatiin babbareedanii gizee deeman. Maallaqa namaatiin liqii namaa fuudhanii gooba baasaniiti rakkoo rakkoo keessa deemu. Ajaa'iba! Yaa odoo maallaqa qabaadhu baadhee silaa akkaan liqiin fixatte zeeroo bee baran. Haaya. Na harkuuf ta'a guyyaa lammataa isaa haa qabu akkanatti adda kutaa ijoolleen xiyyaa 39 isaanii itti gadhiisa. Hello. Yaa gurbaa kanana akka feetettuu bilbila kiyya kaasuu baattu bilbila abbaa fedheetiin si bilbileetiin si qabaan. Si qofaa miti maafiyaan Ameerikaa tun hin danda'an yoo dhugaa feete ijoolleen tiyya tun isin raftu bargaa sa'atan. Laaqana nyaatanii maan rafne. Rafaa rafaa ijoollee maallaqa takkaan nu ilaalee dhufa. Uummanni liqii tiyyaan bar magaalaa tana waliin ga'ee jira. Na dhiisi yaa na dhiisi. Dhagee. Na dhiisi. Os maali si dhiisaami? Maali? Azaabattiin siin deema azaabaan siin deema ati alatti taphachaa oolta. Azaaban naan deemtaa. Maallaqa hin keessu. Irsaal na dhufee jiraniin kanna. Haan jee. Irsaal na dhufuuf deema na galatti. Gadhiisa. Gadhiisi. Moobaayila kanan agartu laal. Yaa boo obbo. Oo deebisi harka kee. Dhaabi. Boo. Mobaayilli kun kan namaati bar. Wallaahi oo namaati. Kiyyaa miti. Liqii kiyya nyaatte moobaayilli kun qarshii 15,000 san gubbaan 15,000 sitti hafa taan akka rabbi isheetti ni kannite yookaan waa si keetiin qabadhaan. Obbo naa kan nama mormina qollofame ammallee na qollofu deemta. Hay abba, abba Dhuftee dhuftee dhagee allaan gurbaa kana si jechaan dhiisu jiraan. Amban naa na qaanfachiisee bara. Maal si qaanfachiisa? Ammaan kiyya guyyuu isaa kadhachuu qaba. Isa kadhachuun qabdu laa. Ogu takka Finfinneen jira, ogu takka niin finiinee, ogu takka niin qibirte. Maal inni? Wayyaa rabbi. Siimi'an. An amma akkuma an ta'u wallaale isuma kana acha akkaan ta'u wallaale dhugaan. Dantaa teeti nan Suma nafu. faa miti nama hedduu du'a lakkii fuudhee. Deematis manguddoo akka isaati. Hattu waliin hattu cufa. Maallaqa kiyya fiduu baannaan siimi'an. 15,000 naafa. Amma dhage abba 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 kabajaadha beektaa kabajaadha wal kabajuudhaami. Aboo An amma siin kabaja. kabajaa kanaa. Arra booda isan gaafatin na gaafata. Kabajaa akkanaan Na beeku. gaafata. Maallaqa kiyya fiduu baannaan atis isaas sii dhumatte 15,000. Deema mana irraa. Bilbila inni maallaqa kana maallaqumaa bilbila kanaan dalaga beektaa. Dalagee si haa fidu. Naa mana maat wayifiin siin jee. Dhaga'i. Amma duraan si amanee waan kiyya dhabe. Eewwa. Yoo inni maallaqa kana fiduu baate asii harkaa kaayonno. Bakka. Kanneef. Bakka. Siime akka isaatiin masruufa malee na oolche. Ganaati anuma gaafataa. Dhamaa. Awabba akka nu kabaje rabbii si haa kabaju. Awwana nan biifne bara harka. Harka nan biifne akka na dhee irraa naa fuutee mi galatoome yaa. Dhagaye wati. Dhagaye. Liqii namaa fuutee fuutee wanni maqaa nama leessuuf hin jiru. Dhagaye saami. Walii haa gallu. Saniifuu dhagaye. Waan namaa ni kanitaaf moo hin kanitu? Niin kannaaf. Niin kannaaf. Wallaa gaarii ture. Way namni akka isaa bira hin jiru. Way rabbi. Adeera kiyya way. Allah adeera kiyya. Adeera kiyya way. Allah adeera kiyya. Adeera kiyya way. Allah adeera adeera kiyya way. Allah adeera kiyya. Ilaalu ayi lakkii dhiisi. Yoon seenee immoo maguddummaa naa seenee mi maallaqa na gaafata. Dhiiroo akkamitti seenee ilaalu. Nama du'een saa'o. Awo tunfaan laala kamee wanta wanta ayyaa masallee. Seenuu dhiiroo. Qoy boodumaan seenaa. Way adeera kiyya obbo Osumaan naaf har'a biyya hunii du'e bar. Mille gaafatin na gaafatin. Hoga hoga. Adeera kiyya obbo du'ee jira. Obbo. Du'ee jira du'ee jira rabbi sabrii si haa kadhu. Baga awwaalanii. Awwaalan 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 awwaalan. Awoo rabbiin kun garuu du'aa namarraa qeebala. Amma akkuma inni liqii nu gaafanneef bar qarxaasa godhannee minaamin waliin jennee reefuun tana. Amma du'ee galaagalame jechuudha. Oduu ajaa'ibaati dhageetiin himuufi qaba. Asiin deema asiin deema qoy asiin deema. Amin narraa gamsik narraa gamsik. Auzu billah. Maali? Liquma san na gaafachuu dhufuu baatte. Ahoo liqii maaliin si gaafadha? Gurbaan nuti liqii isaati jennee qarxaasa godhanne akka nu hin gaafanne minaamin jennu. Amma gizaan mana isaa biraan dabaru akkana mana isaa keessaa iyyan. Maaltu maal ta'e? Ol seenuu sodaadheetiin liqii na gaafata jee liqii teessan na gaafata jee manguddummaa naatti teemi. Gizaan achi ol laalu namni kana keessaa bo'o. Maaltu waa ta'e? Ahoo kanatti iyyanii gurbaan adeera naa ta'a minaamin kan jedhu gizaan gabbu gizaan gaafadhu. Hayyee. Adeerri kiyya du'e minaamin naan jee. Ni du'e? Ee ni du'e jaan boo. Awwaalanii? Awwaalan naan jee akkam. Amma biyya irra dachaasanii? Biyyee maali anuu ruuzan nyaadha jeetiin dura siif meetiin deebee nyaadha jeetiin fiigaa dhufe. Way way an akkamumaan ta'a. Duba maallaqa sana eessatti hin kafalaaf? Aakhira dhufee narraa fudhataa yeroo gizeen du'e. Innilleen. Dhaga'i haqni namaa naman dhiisu jaan akka itti firraa hafalan haana ishee haa gaafannaa kan hundee. Nama si dura du'e haliqii sirraa qabu kafaluun akkamitti taati mee eenyu kanneen inni du'e biyya keessa gad seene eessa kafalla eenyu kafalla sheekaaf kafalla sheekni haa nyaatu. Ati bar yoo feete hin kafaluu jettaa bar. Amma dhaga'i wanta kan siima. Haqa isaa sirraa qabaame haqni namaa naman dhiisu. Saniifuu sheeka bira dheyneetuma sheeka gurbaan maallaqa nu liqeessee du'e akkami goonee kafallaa jenneeti sheekuma san gaafanna kan hin deeman. Bakka sheeyni furmaata nuuf dha. Furmaata nu dha. Hayyee hayyee ah wayi. Maallaqa haqa namaaf. Yaa Rabbi Aziizi ati Khaaliqa Aziizi ati cinqii fi rakkoolee nurraa dhabamsiisi. Salaamu alaikum. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wayyaa. Nagaa sheekh. Nagee qabdani? Kottaa ta'ameera. Ta ta ta. Baga nagaan dhuftan kaa. Baga nagaan nu eeydan. Baga Rabbi nagaan isin fide yaa bu. Alhamdulillah. Wayyaa sheeka wayiin nu dhibee bar. Haya. Hoomela dhabnee si bira dhufne. Haya. Mana gaafa itti geeffatan Rabbuma. Baga nagaan dhuftanii isinumaan jenna gaamee. Maal maal haajamtanii dhuftan? Yaaboo Haya. mucaa saahiba kiyyaa kanaatu Ayyee. namarraa maallaqa liqeeffate. Ayyee. Maallaqa irraa liqeeffateeti maallaqa liqii kana haa deebisuu ni jabaatanii beektaan. Inni jabaattee barriin isaa barriin ulfaatee jira. Maal taa'ee? Akkuma inni nun gaafannee fi qarxaasa godhannaa jennee Innaa lillah. Wa ayaa mee dubbadhu. Yaannee turre beekta. Amma reefuun tana gizaan mana isaa biraan dabaru mana isaa keessa akkana bu'an gibbii isaa keessa. Gibbii namticha sani. Wayitti gootan isin. Nuti ittiin goone. Inni ma yaaddan malee. Tuma yaanne malee. Rabbi isin baase. Ayaa. San booda gizaan mana oliin seena jee gizaan anaa ol seenuu deemu mucaan tokko na gabbee oguun gaafadhu gobummaan sanuu du'ee jira. Gubbummaan maallaqa isin qarxaasaa fi liqii isaatiif fiiga jalaa dhokattan. Ni du'e. Ee du'ee jaaniiti. Innaa lillahi wa Sanuu liqii nurraa qaba. Isinirraa qaba. Isin maaliif liqii teessan liqii osoo abbaan jiru maaliif kafaluudhaaf olii gad hin fiigina? Awwa sheeka kafali numaan jaan. Odoon kafali ja'uuniti guyya meeqa mangudummaadha an ammaan tana waan kana Isaa keessa nan ka fuudhe. galu. Isa ka fuudhe. Yaa gurbaatii liqii namaa tanammaa didda. Yaa boo yeroo san rakkadheetiin dhaabburra. Akkasi fuudhe amma haa galchuu dadhabeetiin qabee hunda na hudhee. Amma haqa namaa. Laal akkam seetan laal akka amantaan teenya jettutti haqni namaa badaa beekta. Naman ciibsu, riiballee sin raffisu, boqonnallee hin argattu beeyi. Haqa namaa tan gaafa qiyamaallee taatu wanni si itti gaafatamtu haqa namaati. Wanni irra caalaa baddu waan haqa namaatirra nama miidhu hin jiru. Kanaaf obboleeyyan kiyya haqa kana fitti amanaa deemaa geessaa. Bara amma nuti Osoo taaziyaan osoo hin awwaalamin osoo taaziyaan guyya sadeen kana keessatti hin dhumin deemaatii bilbilallee qabaadha. Meeqa isinirraa qaba? 2000. 2000 laaftuudhaati. Duraanuu baxiraanummaatu akka hin deebisne isin godhe 2000 jireenyi kun keessatti qarshuma lamaati. Obboleeyyan kiyya gaafa akka feetan dalagadhaati dhagallee cabsitan haqa namaaf irraa galcha. Eenyu kan inni duuba maallaqa inni du'e. Ilmaan ijoollee ilmaan isaanii jiraami? Ee ni jira. Ilmaan isaa? Ee gurbaa inni adeera ta'uu hundaa jira. Ee isaanii galchaa deema. Inni kan inni amma. Ee. Ee bar duraanuu nuti namumatti kan nuti wallaalleeti firraamees deemnee sheeka gaafannaa. Mee deemaa galchaa. Sheekni nu waaqa jechuun dhufne beektaa. Ee. Galatoon egaa sheeka keenyaati. Haqa liqii gisee namarraa fuutan yeroon deebisaa. Taate galatoon. Ee. Galatoon sheeka. Rabbi rahmataa godhuuf isaa sanis. Taate. Garuu waan shirkii irraas fagaadha. Taate namni warra waa beekuun gaariidha. Ah. Galatoon. Taate sheeka kiyyaa taate ni jechuudha. Gargaarsa godhullee dhorkaadhaan. Ee dhorkaadha waan akkanaatti hin deebina. Ayyee. Ayyee. Aboo boonsaa. Yoo Hamzaa kiyya. Amma sheekni waan jedhe geesse. Haqni namaa gaarii miti jedhe. Maallaqa firraan qabnu minu. Eewwa. Akka jeetti haqni namaa gaarii miti. Haqa namaa firraa deebisuu qabdanidha. Nuti taatu ammoo maallaqa firraan qabnu. Anis ammoo manguddummaa siitee yoo abbaan waa balleesse bade akka seeraatu manguddummaa qaxxaamame. Saniifuu bilbila ni qabnaami. Inni qaba bilbila kana gurguree aabboodhaaf rabbi rahmataa godhuuf bilbila kana gurguree. 2000 isaa yoo irraa kafalle nutilleen booda nagaan qabrii ciisuu dandeenya jechuudha. Yookaan hajni namaa kun booda rakkoo nutta. Akka isheen jeetti haqa namaa kana silkuma tana gurgurree kafaluuf qabna. Akkam jette? Kottu nun deema. Saahiba oduma si barbaannu wallaahi laa. Alla saahiba. Suma barbaadu jirra. Akka turte ija sinumaan eegu jira. Ifa magaa turre leedha. Awoo haajaa takkaa qabee harkaan qaba saahiba kiyya. Ayyee ajaan maaliif? Awoo saahiba kiyya kanaatu nama maallaqa liqeeffate namni inni irraa liqeeffate san ni du'e beekte. Silkii nama du'e moo? Maal Silkii nama goona du'e nu qonna deemtanitu? Maal goona gaa? Tarragaa gee haa alaki. Bara akkasii miti. Bilbila kiyya kanii waggaa 2 itti fayyadame. Kunoo kana gurgureetti liqii namaa san firraa kafaluu deema booda ciisatti nan dhiiftu qabrii keessatti. Bilbilli keeti gaa. Eegaa Sheexanaan ni bita rakkoon ibidda nan hayti. Malee yoo kana nama wanta ayyee gatii meeqa kafala meeqa? Amma kana isin beektee qaalee bitamte. Ayyee. Amma nutis gurguruun feene. Waanuma amma rakkoon nu dhufteef malee. Amma na dhaga'i akkanaa takka deengadda biteetiin narraa bitama bitee onnatee gatii 5000 siifin kan akkam isinita. Hawaasa namni kun gizaa rakkoo maakatti 5000 ni fakkaata amma inni kun qarshii 25,000 yaar. Hin qabu baay'ee biyya. Silkiin taasii dhuftee miti. Garuu sumaa jabaa mee nutumaa dabarsi bakka. Amma isinii taa'ame. Dabarsi bakka. Dabarsi. 5000nis taatu liquma namaa san firraa kafallaan. Birrii keenaa Wanta 9 66 32 bakka seeniya. Sigalee. Seeneemi. Seeni bakka Kumni kana seeneemi? Bakka hottoo sanuma irraa kafalla. Galatooma. Galatoome garuu. Abshira abshira. Garuu akkanuma bilaashuma sii kannine. Awoo saahiba. Oduma si barbaannu si agarre kam dhugaan. Rabbi sabrii rabbi isin haa sabbarsiisu gaa. Walumaanuu walumaanuu walumaanuu. Jajjabaadhaa jajjabaadhaa. Walumaanuu maal goona gaa. Ah, barga adiirri kee liqii narraa qaba. Qarshii 2000 narraa qaba. Liqii san jechuu amma kafaluufi. Wanni namaa tun beeki nama hambistu yoo 2000 saniin yoo ijoollee isaatiifis waa xiqqollee gargaarte jenneeti 2000 san mee dabarsiif yaa'uu nurraa 2500 godhi waan barcaatillee irra kaa'i dabarsiif. Dabarsiif. Saahiba gaariidha rabbi isaanii rahmataa godhuuti. Rabbi rahmataa godhuufi. Akkana inni 500,000 500,000 jee anis kumatti jee 3,500 si dabarsa. Bakka 3,500 haa dabarsu. Seenee jira la. Ayyee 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 Bakka galatoma. ayyee galatooma. Ayyee ayyee. Rabbi jannataa kan. Ayyee ayyee isin Du'aama goonaaf. Ayyee ayyee.